Jirobe la datin gargare fagato gosumadan gara walit jabato lubonil mana mahumatin fagato fedu wala jesu fedu gabro mfato kaume ngosa gosa ngoda mewanyato sababa wati kwa volfita ajirato gadatu diga meka walitamato rabbi njarada kamu katisalato hayata ya wanatina dan himbato risala zamito jiddu fudamnani amanne ya rabbi rahmata kitini Ya Allah khalqite nukenni tedini amanne ya rabbi rahmata kitini jirube ila zatin gargarin fagatu gosuma Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dawwattota mati wan kenya martike sanu ulfarda galatoma rabbisina kabaju jazakumullah ulfarda galatoma ulfarda wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh martike sanu bakajirtan hundatti negeni sinalakabu sinin jecha matadurenko galatoma matadurenko gafin qaba ahduguma gafin qaba namni akatti wajide ibsatu beku namni akatti wajide ibsatu beku akatti jedanna markagata wajechudaf yorokate namatukku sirrawa ibsa yokani namatukku rawa ibsa jechudaf akatti ibsatu qabachuda beti namni garini ukkamsate rakko fi akatti ibsatu dabate rakkate tu madifata gafinan qabo addunyan arrayroni fula bana jide facebooki fula bana amir basan bitako fula bana jida maqasa fula baheyro lalu father of the day of father no ma shilla to ante we jidamti akko be kamu why do wal qabatte father of day mother of day malo malisin to komo malatain alantain asintain gadintain olintain malisin ga an maqasi wallale si gu dim to fatanu si to ko adi fatanu malo fatanu tijira hawasa kenya ada daf qabnamo amanti daf qabnamo namni akofi tawudda bebar akofi ture yokani sakofi tay wallalun akana mana matasi sayechu ramanansa malif jannan namni akofi qabu dagate akana mata ejirata yokani namati wacho farkisa oftawudda dabu wayabar oftawullalura oftawudu matakasana ofsea amalleyro hamarra kanati philosopher Charles Darwin amalle jirana majechi sifti lubun Charles Darwin abnaul qirada wal khanazir ilmanboye ilmanjaldesa ilmanmaro jidi jedame aramni gafa jirri jallate jedu sana jinnani nachumani namahunda yon jaldesa jechi sisu badde jede galiti tae namahunda jaldesa jechi sifate tae namahunda jaldesa ti jechi sifate tae jinnan akuma bekamu barnota theory evolution jeda me bekam haqaiqa o kanisi mo kanet da kabe kanjiru ilmina ramorra kae bakka kanate yachi kae jaldesate yachi kae boye satte yachi che moye staye o maundate yachi kae asdufe jaldesi gafa sana ye gana mate jaldesi nadda malif tawde dabe da kan ko gafin yolle hula waynati ban tedi fama gafinan qabo jaldeesi ku yaanu ma tokkitti jaldeesee diisamo jaldeesi achi booda suutaan jaldeesee gataa dhufe al tokkicha labsiidhaan labsate arra booda jaldeesa taana arra booda baqa waan tokko waan goonu hin qabnu jaldeesa taana nama taana jaldeesummaan keenya nu go'aa jedhee labsii labsate paarlaamaadhaan taa'ee murteeffatee ka'e jaldeessa ta'ee achi booda moo adda booda moo nam tokko akka jaldeessan taane
jedhemo inni achi booda maaliif ta'uu dadhabe moo abshaalummaa gaafa Charles Darwin sana jaldeessi abshaalummaa gaafa sana dhabe nama jechiisa yeroo har'aa kana keessa akkuma beekamu Day of Father yeroo jettu nama abbaa hin qabne quba qabdaa garuu yaadattee jirta yaadannee irraa ishii anis keessan jira gaafa guyyaan kun guyyaa abbaatii jettu abbaan inni kaanii akka jirutti jira inni kaan biyya duniyaarra hin jiru inni kaan akka malutti du'e owwaalame inni kaan akka malletti du'e owwaalame yeroo guyyaan kun guyyaa abbaati jettu isa abbaa hin qabneefoo maal keesse walaloo gammachuu magarsaa tokko an danda'e naggeeffadhu imimmaantu na qaba xiqqeeshoo dhiirummaa nama ganti gara laafummaan dhiirummaa nama ganti duwja namatti galti duwja namatti deebiti si yaade kaa mucaa koo sii funyaan furriidhaa walal gubbaan hurriidhaa si yaade kaa mucaa koo sii funyaan furriidhaa akkam ta'e akka sana jedhe namichi jedhe sun eessa taa'ee jedhe namichi akka sana jedhe sun namni har'a abbaa bakka namichi sun qabu father of day yeroo ati wajjiniin jettu inni hoo maala jedhuufi inni abbaan isaa akka ta'utti akka malutti isa kaan bishaan nyaate isa kaan lagni nyaate isa kaan ibiddi nyaate isa kaan rasaasin nyaate isa kaan wanti hundi nyaate jennaan abbaa malee hafe yeroo ati father of day jettee abbaa kee hanqafattee suuraa kaaftee achirratti maxxanfattu obboleessa kan kee isa abbaan qabneefoo wanni biyyootiin dhihaa kuni father of day jedhaniif dhugaa qabu akka gaaf tokko magaalaa simbol liikaanee alii kan jedhamu minisoota saayiba kiyyaa warra madda walaabuuti aliin na fudhatee naannoo biyya kana keessa na agarsiisa ture cabbiidha yerooni amma faranjiita tokkotu gaa ilmaa wajjiniin cabbii keessa dhaabbata lubbuudhaaf father day day of father day of mother day of maalo day of jinni jedhaa oolani nuti guyyaa hunda abbaadhaaf qabna guyyaa hunda rabbiif qabna guyyaa hunda jireenyaaf qabna guyyaa hunda haadha manaatiif qabna yeroo hunda sa'aatii qabna yeroo qabnaaf sa'aatii haadha manaa waa biraatiin kenninu sa'aatii ilmoo haadha manaatiin kenninu sa'aatii abbaa ilmoodhaan kenninu sa'aatii rabbii namaaf hin kenninu sa'aatii keenya nama hunda sa'a yeroo qooddanne yeroodhaan qabna namni akka qabu wallaale akka namaa akkamitti ta'a gaafiin laal atuu akka qabdu qabda aadaadhaan akka qabdu qabda aadaa oromoo keessatti ilma abbaan qoftiin guddisu yookaan oromootti illee ta'e ilma gosa guddifata ilmi kan gosaati wanni jedhamuuf gaafa abbaatti jaallate yookaaniif immoo gaafa gumaa wayii irra jiraate gosa kaffala kanaaf gosti guddifata ilmo gosatu guddifata ilmo maaliif jennaan ilmi gaafa dhaqee yoo seeratti himate seerri kun yeroo seerri yookaanis immoo daadar kaa'e yeroo seerri akka malle ta'e yeroo akka sana ta'e ilma gosa wanni dhiisanuuf abbaa laafaatti ilmi wallaalaan jallata ilmi gowwaan haadha wallaalaa salgangannaa garaatti baattee nyaachiftee guddiftee obaaftee jette dagateeti gaafa humna baasu isa gaafa humna hin baafne sanaa dagata ati gaafa humna dhabdu qabda. Ati gaafa humna qabdu qabda gaafa humna dhabdu qabda gaafa humna dhabde qabda kaleessas dadhabaa irraa dhuftee akkuma ergamaan rabbiitu nu dubbatanii jiranuu dadhabaa kaleessaa irraa dhuftee hadha humna baaftee humna baadhee kaate immoo humna dadhabuudhaa deemta gaafa dadhabdu ilmoo keetti galuu deemta akkuma abbaan kee ammas hirka jiru nuti guyyaan hundi abbaan keenya nurraa qaba. Yeroo darbe dhiifa manaa godhaa abbaan kan koo dhukkubsachuu dhageessanii fayyuu isaanii dhaga'uu wanti isin dhabdaniif. Wallaahi himuudhaa jedhee ka'eetan inni abbaan qabne kan keellee fayyanii ani hin qabu koo keellee fayyannaan jechuurra jedheen dhiifadhe akkuma humna kootiittu isa hin qabnetu innaa dhabu maalummaa abbaa waan beekuuf itti mi'aa yookaan inni kaan baqarra jira manni keenya irra caalaan godaansa irra jira godaanaan kun abbaan isaa isa duubaa jalaa du'ani abbaan isaa isa duubaa akka hin taane taane haati isaa isa duubaa akka hin taane taate yookaanis immoo dhukkubsattee duute yookaanis immoo adda addaatiin jalaa namni gaa wal dhaba godaanaa olla silaa hugaa beeytane akkuma beekamu yeroo godaanne kana jaallanneeti miti eega godaannee walirraa faffagaachuu hiree mudanne immoo akkam malle taane jirra waan ta'eef. Akkam malli taane akka ta'uu barbaannu yoo illee dhabne akka ta'uu hin barbaanne ta'uun keenya ni mala kanaaf yeroo amba fakkaannu hiika maalii kennaa arra day of father akkasii
namichi minisotaatti yookaan simboolirraa alii wajjiniin wanna jenne kun ijaarsa waggaa 78tiiti. Natti fakkaata 75 jedhu 8 jedhu anafaan faranjiisa isa asiituun dhageenye isa achii dhiisaati inni achi waan biraati waan ta'eef daawwattoota keenya kabajamoo dhaqee makiinaa dhaabee fi aliin cabbii bu'e jarri kun karaarra dhaabatanii makiinaa eeggatu jennaan jaarsa kanaa liiftii fuudhetanii tola oolaa fi jedhee namni biyya kanaa gaa namni keenya rakkatee waan beeku rakkataa beeka namni rakkatee beeku rakkataadhaaf beeka waan ta'eef. Dhaabee jennaan ilmi isaa dargaggeessaa waggaa 17-18 ga'u utaalee makiinaa keessa seene. Makiinaa keessa seenaan aliin maali boo jedhe abbaan kun abbaa keetii miti jennaan ee abbaa kootii jedheen. Maali gaa innoo dadhabaadha danda'ee cabbii kana keessa makiinaatti ol hin galu yoo isa qabdee ol galchitee kaatee ofii keetii galte maal ta'aa jennaan gurbaan akka jedhe ani jedhe eeba garbii qabaachise kan qabneef gadduu qabde malee. Maali abbaa kan kee qabdee. Ol galchitee kaatee yoo ol galte maal ta'a atoo hadha humna qabdaa jennaan akka jedhe gurbichi abbaan jireenya isaa jiraatee ka'ee dulloome jireenya koo keessatti gufuu ta'uu hin danda'u an jireenya koo hin jiraataa jiraa jedheen dhaggeeffadhu. Namni sadarkaa abbaa wallaale sadarkaa haadhaa wallaale akka gurbaan hindi waggoottan beeka gaheera laata koortiin jaraa yookaan heerri jaraa maal akka irraan ga'een beeku mucaa tokkotu haadhaaf abbaasaa kasase. Himate dhaqee himatee manni murtii koortiin sun waan inni irraan ga'e tarii haa dhaabanu maslaha biyyaatiin qabu jedhanii biyyarraa haa dhabamsiisan waan hin beeku himannaan inni himate maalinni maaliif na argattanii gaafiin maaliif na argattan an argamuu hin barbaadu argamuu waan hin barbaanneef sababa na argattaniif jedhee waanuma jarri kun na arganii rakkina biyyattiin duniyaa kun qabdu na baachisaniif na gaafadhaa jedhee dhaqee ka himate. Seerichi maaliin akka bocame maaliin akka haasa'ame yookaanis immoo mirga ilmoomoo mirgaadhaaf abbaa dhagaa addunyaa sana keessatti mirga namaarra mirga sareetu irra mirga qaba namoota sooriyaa keessaarra saree ameerikaaniitu mirga qaba kun shakkii tokko iyyuu hin qabu namoota egaa biyyoota keenyaa. Afrikaa keenya kanas haa ta'u eessas haa ta'u namoota keenyarra saree biyya keessanii yookaan saree biyya hambaatu irra mirga qaba beekamaadha kun yaa. Abbaa fi haadha koo waan jarri na argatanii rakkina duniyaa na agarsiisanuuf maali sababumti jarri na argateef ani hin barbaadu argamu rakkoo arguu hin barbaadu cinqii mana barnootaa hin barbaadu maaloo hin barbaadu woma jarri na argataniif jedhe maaliif jennaan jidduu isaatiif jidduu rabbii yeroo wal qunnamtii walitti dhufee nyicitu jidduu namaa kaayyata namni akkuma kana gaafa. Jidduu rabbiitiif jidduu namicha sanaa jidduu rabbiitiif jidduu isaa jidduu amantiin bar rabbii sodaadhu waan akkanaatu ta'aa yoo jedhan bar irraa of qabuudha bar kanasi ajajee jedhan waan sana gochuudhaa miti silaa meeshaa turte meeshaa jabduu meeshaa namni ittiin jiraachuufu barbaadu bar amantiin meeshuma namni ittiin jiraachuufu namni namarraa eegamuufu rabbii kee boritti leexu sodaadhu boritti gaafatama jira itti gaafatama akkanaatu jiraa yeroo jedhani silaa waan akkanaa bar namni namatti garaa jabaate waan amma argaa jirru hundasaa silaa of hin godhu waliin godhu ture jara keenya kabajamoo guyyaan faazarii guyyaan ani faazaritti si jedhamtu iyyuu jaalladhu amma baadiyyaan biyya keenya. Maazariin akka jettee jechuu jalqabneerra karaadhuma keenya kanatti nummoo maazarii waazarii kana maqaa mukaatti beeyna quban qabnu mee yaa faazaree fi maazaree an akkan siin jedhu harmee koo yoo jette irra garaan kan qeedha si jedhamu ayyootiyyaa gudeetiyya garaana dhalte yoo jette irra garaan si laafamu maadar faazar maarroo jettee yoo waamte irra garaan si na'aan jedha akkuma moggaasaattu. Atoo aabboo qabdaa atoo abbaa yooti jette bareedduu jennaan maazar jetteennaan dhugumatti ati leenjifama ergaa koo keessatti gadi si harkisuu barbaadaan jiru faashina ati hordoftu yookaanis immoo akka faashinaatti si harkiftu gadi si harkisuu miti haajaan kan koo kanas naa bare ani muuxannoo jaarraa 21ffaa keessas wallaaleeti miti abbaa jaarraa 21ffaa keessa ilmoo qabu keessaa tokko an akkas miseensa kanaatti lakkaa'ama. Abbaa jaarraa 21ffaa keessa ilmoo argatee ilmaan guddisaa jiru keessaa tokkotti lakkaa'ame ilmaan of ta'uu hin dandeenye ilmaan anaaf yaaddu jedheen hin fudhadhu ilmaan natti yaaddu hin jedha yoosin hadha faazar of dee jettee maxxanfatte jechuudha fuula wal baanaa irratti yoosin achi baate dabboo dubbii dabboo neetworkiidha neetworkiin maqaan isaa dabboo jedhama. Maaliif shabki jechuudha akkuma beekamu jirbi footuun dabboo dabbaati neetworkiin addunyaan kun hin qabdu neetworkii dabboo
achirraa fuudhame neetwoorki jedhame afaan oromootii yoo fudhatte moo dabboodha. Dabboon biyya keenyatti bineensaan qabama. Gaafa sookii dhayitu, gaafa sookii sooktu, gaafa bineensa woloo, bineensa gamtoomaan biyya miidhu ariitu dabboodhaan qabdee dabboo sanaan qabda. Achi dabboo sana maalirraa hojjetanii jirbifootuurraa hojjetan jarrinis sammuu jirbifootuurraa fuudhaniiti isa siintisiisaan qabattu. Raammoo adda addaatiin qabattu sana jarrimmoo bineensa adda addaatiin qabatanii ittiin ofirra ari'u warri keenya jechuudha. Ganda keenya ila ammayyuu jira dabboon jara keenya kabajamu. Guyyaan borii kan eenyuuti yoo inni dhaa kan abbaa keetii ta'e? Boris hoo dhufaa jira. Sa'aatii 24 qofitti ilaa yoo atadhaa abbaa kan kee guyyaa tokkoof waggaa eegda jechuudha abbaa kee maxxanfachuuf yookaan waggaa eegdaa jechuudha amba fakkaachuudhaaf. Abboo ummanni ati isaan fakkaachuudha cinqamaa jirtu ummata abbaa ofii waggaa tokkotti quba qabu bara. Ummanni ati isaan fakkaachuudha cinqamaa jirtu ummata narsiingu hoomitti abbaa ofii gatee xorataadhaa dhaqee achitti mallattee sifatu. Biyya faranjiitti waan hin arge keessaa tokko. Abbaan gaafanni hospitaala galee ijoolleen hin ililchiti maal jennaan du'ee jennaananii inshuraansii isaa mallattee sifadhaa. Gaafa inni du'e inshuraansii isaa mallattee maal biyya faranjii jenna asuma biyyootuma arabaa kana keessa nama abbaan kan kootuun inaa du'e silaa qabeenya isaa kanan dhaala jedhee abbaa ofiitii du'aa hawwatu jira. Yaabboo nu biratti immoo imaamu Shaaficiin gaaf tokko abbaan isaanii. Jalaa du'anii jennaan haadhaa miti laata du'anii jennaan bo'ee jennaan yaabboo ati hayyuu biyyaati beekaa biyyaati maaliif akkanaa haadhaaf boossaa namni bo'uu sirratti argee sirratti barataati maama biyyaati jennaan hulaa jennata kootiitu tokkoon irraa cufamnaan tokko cufamtee tokkommoo maaliinnaa banamta jedheen gaddee. Nu biratti abbaan ulaa jennataati malee ulaa guyyaa tokkoon kabajanu miti. Nu biratti father of day wanni jedhamu iyyuu hin jiru. Rabbiin sa'aatii hunda sirraa qaba. Rabbiin guyyaa hunda akkuma warri durii warri agartee xariiqaa adda addaa hordofanu duraan jechuudha. Ifaatu na jala dhaame hadhaamu abbaansa isuma dhaame dukkanaan koo keetti hin galadhe malee maal ta'a yoo dukkana ta'e namni natti himu. Rakkoo hin qabnu isas rakkoo hin qabnu warra haaromitti haaromu malee nu tokko qabsiifannee tokkoon jiraachuu beekna rakkoo hin qabnu nuyi sakkanaati. Dukkanni nuyi faaraamti jechuudha. Maa aduunii bayeedhaa fi dukkanan balleessa jettuusin dukkanni bara sammuu keessaa bade malee dukkanni sammuu keessatti gadi ijaaramee ta'a malee waan halkanuu ifuu malaa bar gaafasitti tole bar halkantu si'iifa dukkanatu si'iifa gaafasitti tole bar gaafa akkisii tole bakkisii tole jireenyisii tole yaannisii tole qaamnisii tole bar dukkanni halkaniituyyuu dukkanni halkaniituu si'iifa nu biraa ifaan dhaame dhaamuu baate muujisaati. Hawaasa keenya wannan si yaadachiisuu barbaadu Chaarlis Daarwiin. Gaafa namaan jaldeessaa jechisiifatu sana ummatatu abnaa ol qidadate ol kanaazir jennaan toftaa baasee yaada kuusee baasee buusee barreessee yuunivarsitiin tokko yoo isiin heera rivoluushinii heera namni zagamtanyaa jedhanii gandii asitti baasanii boca baasanii asitti nu barsiisanu kana warri nu barsiisuudhaa hedduu mirqaanu eenyu ni beektu warra gosa lakkaachuu hin dandeenye irra caalaan jaraa. Warra gosa rakkaatee gosa galchuu hin dandeenyetu yeroo waa'iin sanaa ka'e bareeche ho'a. Ani abbaan qabaa abbaan koo abbaa qabaa abbaan koo abbaa qabaa abbaan koo abbaan isaa abbaa qabaa abbaan isaa abbaa qabaa adamitti gala malee jaldeessatti hin galu. Namicha akkanatti jaldeessi ilmi namaa jaldeessa irraa dhufe siin jedhe sana ahaa akaakayyuun keedaa jaldeessaa yooti jettee hin aara hin dallanaa beeki innumti mataansaa. Yooti akaakayyuun kan keedaa jaldeessaa kan koo namaa yeroo ati jette dallansiiseen beekaafani isa lammaffaan kaasu. Ergamaan rabbii akkatti jiraatan nu agarsiisan safuun akkatti jiraatu aadaan illee waan hedduu nama barsiisa bar yoo illee gaayaa hadiisa wallaalee namni bar safuu mataa ofii qaba. Abbaan kan koo jechuudha nyaataa dhugaatiinsaa mataa kiyyarra jettee yooti fudhatte. Jireenyisaa mataa kiyyarra jettee yoo fudhatte ayyoon tiyyanarra jettee yoo fudhatte guyyaa dhuma guyyaa akka kanaatti yaadattu iyyuu hin qabu. Ummanni abbaa narsiin gahoomii itti gatanii yaadatani atoo eessatti gatta ati bari ittiin jennata barbaaddatta ati bari ittiin milkoofta ati bari ittiin safuu eeggatta sii galeera. Aadaa Oromoo keessatti ilmi kan gosaatii yeroon jedhee isinitti himu yoo ilmi abbaatti waa balleesse gaayaa aduma Oromoo keessattuu gaayaa bara. Aaduma Oromoo keessatti yoo ilmi abbaatti waa balleesse abbaan hin adabu bar abbaan harkaan qabee hin reebu arbaan alangaatti hin qabu jennaani gosa dhufee qabee okkolloo jedhama okkolloodhaan gurra jala baasee hidhee adabee
tole jechisiisa inni nu sansankaa guddinaa bira dabarfateeti. Sansankaa jechuun ulaagaalee ilmoon keessatti ilmootaatu. Ulaagaalee ilmoon durbi bakka isin dhaqaa jirtu ittimuu dhabuu ittimuu sadarkaalee bakka eegaree mucaa kanarraa eegamu bakka waa'in afaanii waa'in afaa waa'in lafaa waa'in adda addaa aadaa hundinuu itti himamu bira yeroo dabarfate ilmi akkam ta'a abbaatti jallachuu mala. Yeroo inni jallate gosatu adabata. Gosti lagee qabee reebee qabee adabee abbaadhaa deebisa. Yoo inni sadarkaa qaba lakkoofsa ammasaan beekuwan yoo inni sadarkaa isaa sana bira dabarfate yoo jennaan laga sagal darbamee dabarfatamee ilmi gatama dhaggeeffadhu. Gosa hin qabu ilmi gatame kun nama irra dhaqu hin qabu. Yoo waa balleesse iyyuu birmataa hin qabu. Nama ilma kan keessan ilma kan keetuyyuu isin jalatti ammoo dhufte baga dhufte baroodha. Isas nam furadha. Yoo ifees fudhachuu beekaa. Yoo dukkanaa ifees fudhachuu beekaa. Kabajamoo hawaasa keenya kabajamoo nu biratti ayyoon sa'atii yeroo hunda qabdi. Nu biratti haa abbaan yeroo hunda qaba. Nu biratti rabbiin keenya guyyaarraa nu waama. Nu biratti laal namni waqtii shanan dhiqatee dibatee uffatee tolfatee dhaqee qulqulleeffatee dhaqee fuula isaa bira filamee fuula rabbii isaa dhaabbatee rabbii kiyyanaa ol jirtu jedhee salaatee fi biraa deebi'a. Waan day of father day of maarroo jedhuuf hin qabu. Dhaqee rakkoo hin qabnu nu dukkanaa'e rakkoo hin qabu. Silaa itti beeka. Walal gubbaan hurriidhaa si yaade kaa mucaa koo sii funyaan furriidhaa jedhe dhuguma kansaa furriidha. Maaltu isa yaachise namicha hidhametu hidhaa keessatti akkana jedhee jennaani hidhamee akkana jedhee geerare egaa ilmi abbaarraa hadha fagaate jedhu yeroo ati father of day jettu inni abbaa arguu hin dandeenye abbaan inni immoo ilma arguu hin dandeenye inni ilma immoo abbaa dhabee fi abbaa ilma dhabe immoo kan immoo utuu dhaliin addunyaa kanarraa galu maal siin jedha yeroo atadha isiin ilmoo qabdullee kunoo footoo abbaa maxxansiti isiin ilmoo qabdullee kunoo akkana jettii fi abbaa ofiitiin akkana jettii yeroo isiin jedhu dhugaasee wanta itti amane jechuudha atoo maal jetta yeroo inni siin jedhu ati kan kee maxxanfatteedhaaf kanaaf abbaan kan koo dhiyoo kana dhukkubsatan illee fayyan. Fayyanii wantan isin agarsiisuu dhiiseef hankeellee abbaan nukkubsatanii fayyanii hankoommoon du'anii nama jedhu baay'eedha. Yeroo hin taa'ee yaadu hankun akka maraatoo na godhe yeroo waan akkanaa yaadu kanaafi nuuf kolchaa jara keenya guyyaan keenya hundi guyyaa haadhaaf abbaati guyyaan keenya hundi guyyaa jaalalaati jarri kuni jaalalaafis guyyaa tokko qabu guyyaa warra ofii qanansiifatan tokkuma qabu nuti guyyaa hunda qanansiifachuudhaaf of qopheeffanna abbaa koo. Maaliif jennaani salgan gannaa guddiseeti abbaan waggaa 18-19 guddiseeti ilmoo ofii qaama ofiitti muree dhiiraa kennee jennaan ilmoo ofii ilmoo dhayxee isiinis akkuma abbaarraa dhalatte ilmoodhaaf haadha taate akkuma haadharraa dhalatte ilmoodhaaf haadha taate miti yeroo akka kana ta'u isiinis ilmoodhaaf haadha waan taate jennaani haqa isiin nurraa qabdu beeyna maal akka ta'e beeyna yoo isa guchuu baanne maal akka taanu beeyna nooruu yaa haqa ilmoo beeyna haqa ilmoo maal akka ta'e beeyna maaliif akka guddifnu beeyna eenyuuf akka guddifnu beeyna maaliif akka dhalleeyyuu beeyna bar maaliif akka uffannu qabna bar nuti warra agartee maaligaa jaraa fiilmii aktarootaan hoogganamuu miti bar nuti warra kubbaa dhiituun hoogganamuu miti kubbaa asirratti immoo deeggartoota kubbaa jaalala keessan isin miidhuuf miti asirratti na hubadhaa deeggartoota warra fiilmii jaallatanu deeggarsa keessan filadhaa ilaalaan jedha malee waan isin hin fakkaanne ilaalinaan jedha malee ilaaltaniidhaaf jecha dudduubbatti isin harkisuuf miti akkam baadiyyaa keessaa dhufetti baadiyyaatti isin deebisuuf miti yoo deebitanis immoo baadiyyaan keenya baadiyyaa itti deebi'uun sana nama gaabbisiisu miti maaliif jennaan rakkataa keetachi jira ballataa keetachi jira jaamaa keetachi jira hamaa keetachi jira hamataa keetachi jira rakkoo hin qabu yoo itti deebite sumatti irraa bahe rakkoo hin qabu abbaa kan keetta abbaa isaaniitti kennee abbaa isaaniirraa fuudhee dhufe si gahe malee haaraa miti hawaasa keenya kabajamoo. Nama akka hin taane jirutti jira akka sii ta'eedhaaf jecha akka taa'amuu qabu ta'uu dhabuunis gaariidha utuudhuma ta'uu beektu wanni gariin bar utuudhuma akka taa'amuu qabullee si eeyyamamaa ta'eeyyuu ta'uu dhabuun irra gaariin sa'atiin isin keessa taatu jirti bar rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam wakkallee nyaattanii jennaani wakkallee dhowwaadha jennaan dhorkaa miti ani immoo nyaadhu jedhan maal jennaan qaama nama balfaa bar qaamatu nama balfa
jismi tu nama balfa. Lor kama miti animo nyadu nko aftiri salada. Gahada nama agaludaf. Awase kenya kabajamo. Ulfarda galatoma. Guyan hundi guya abbati. Guyan hundi guya hadati. Guyan hundi rabbini saka kamata sanurakaba. Guyan hakanurakaba yeruna kanurakaba kamnia kanurakaba afian. Fayyan harki. Awase kenya. Amana rabbin siraka buko vitin degatin. Fakenya tokiti ko vitin si kasen abadubi ko nereso. Harka kana rabbi su siraka ba bekan. Harka rabbi su siraka ba. Sif kenne mo sitti kenne ngafi dammo. Lal gafi da sila guyan rada guya gafi timmo. Harka mila kana sif kenne mo sitti kenne. Utu sif kenne ma sirra foda tawo. Mila na magari kamura mu nagare. Ega murame bademi. Ega badi abada wa imiti imiti. Ega sirra fudate sitti kenne male sifin kennine sitti kenne male sitti kennat male sifin kennine utusila sif kenne al yawma nahtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim guya gafa afan kan ke lugama mejinnan harke kan ke raga sitti batu jedi rabbin sura yasina ke zatinu tini muture ega sitti raga bate sitti kennamte male sin ke timiti amana ila amma harka bareda kana afan kun bareda da baitu nyata nama tafan nama ka abar nyata afan nama tu afan nama ka afan kun bareda ro agal tanu ro lal tanu fula ralle faya faya fulati ilkani tijari mal jari me sharabi ingala ilkani ingala afyan ingala bare ingala adde ingala ga qabe ingala afyan fayan wonundinu ingala wonni galu keti miti e gagale abba ka bejechuda sibiraka ame sibiraka ame jirenyi sibiraka ame jirenyi ekas jirenyi matanisa amana da marirati labam sifte marirati labarsite fula rabbi gafarete kannen gafatam tumale biral dabar fattu qawli rasul rabbi alayhi salatu wassalam malif zingalte yero ke malin dabarsite afiya ke malam dabarsite umri ke malin dabarsite hori ke mal qabenya bekum sake malin dabarsite qabenya way safide esegesite esafit esegesit hundit gafatama qab wan sitikenne ango hata uyo sitikenne sirrafoda tabekkan wonni debi uketi miti ega keti miti te ega sirrafoda te amanat arkiya manat ijya manat samuna manat afiyana manat isa anu asirraba shannannu inni kamaratu do fato fitti qabum be kubakejira isanu faranka bakka malufi bakkai malati ganna kawollu inni kawan ittin uduhiya arafa dufu ya diro ayana dufe guyanya ta dugati ti malin dabar sake sijira ofata tittin fashine jennenu ti yechudala ma barakana fayi wa mallegniti dangalaw ke satoko machingone kofoni fi ay faranjini matitabatte bar faranjini gafa ummata medicine barsiftu difa mana goda wori medicine baratan doktoronni aske sejirtanu soras ke sanjires na ofkolcha isinin jechatan isinif jedasi daggefal gafa medicine nu barsisanu awase kenya barsisanu dawabije kenya ke sa makanni sa tokko namni tolchu be konjiru kenini tokora ejinnan advertisement mastauke afranjit oriche germany si ajja office ati killen sa makanni sa bije kenya ke satai makanni sa chwa dalacho makanni sa inango makanni sa maliga kuno daro labu makanni sa mahartuma ke satai tiye achi kesetaye dawa faranji dawa faransayi dawa maliga amerikani USA da qoricher qaran qorachu sitindi sanu qoratani sitti gurguratummo yonu qoranne saati qoranu yun qabnu wollollaw hojiye oftawun dandenyu malib jinnan gafa oftane isani ran kajelu kanafu oftawun dor kadabar isan kajelu ndir kamalib jinnan nyat namabele sanika nyatanu fidun amala jarati wantef yeronu belof nedu kenu rakate jere kamadi jaranu vidora kongom nu sa zumanyanya na rakongom ega da wotu te kenya kabajemo mastawqe ajaratinu bayeksi sajaratinu ahakimin toko doktorata yero baye akati qoddo akati du kubargatu qofitida kanin qorate yero du kubakana marumani kana daware nu jede makani sakute yokani ulmaye kute yokani ejersarra cumfe yokani moqabarichotu metimiti kanin na ken ejinnan qorichi mokan germani garida kan germani ti bokan turki lakibo kan turki ti male bokan turki baridada utu qoratte utu tolatte utu qoramte wanati qabdu sila
waanati dingo boroo keessaa qabdu, waanati bosona gaachuu keessaa qabdu. Silaa utuu yeroo argattee ofii keetii qorattee itti dhaqqabdee barnoota ammayyaatti gargaaramtee waan sana baaftee kuuftee gargaaraa argattee warra maateriyaaliidhaan si cinaa dhaabbattu silaa argatte waanati gabbaaftu. Yaa sammuu kee isa dhaqee biyyaan baatii waa baasaa jiru. Maali ragaa bira maaliif inni dhiyeeffadha maa qixaa jiguu as kafaadhaa dhaqee bar inni waan sana hojjete. Obboo egaa abbaan siinoo asii dhaqee jara keenya. Egaa hunda beekun hunda naman dubbachiisu maraatuun immoo akkuma barbaadetti dubbata. Namni akkatti waa jedhu beekee akkatti waa jedhan nama harkaa gata. Gaaf tokko nama tokkotu mana kana naa eegii saree kana naa eegii jedhanii nama wayitti kennatanii argaa soddaa bira dhaqani. Soddaa bira dhaqinaanii saree halkanii waraabessi dhufee saree duchiise. Saree duchiifnaan sareen wuuhuu jedhee duukaa ka'e. Duukaa ka'e jennaan namichi inni mana eegaa jiru mana eeguudha jedhee sare jedhee gabba'e. Ilaa hin fiiginii akkaataan ati itti dutaa jirtu kun dhufa waraabessaa fakkaataa jedhe. Akkaataan ati itti dutaa jirtu kun dhufa waraabessaa fakkaataa. Akkanatti hin dutinii jennaanii. Sareen ditee duti ilaa achi hin deeminiin jedhee namichi mana eegaa jira. Hin deemin achi hin fagaatiin yaa saree jedhe. Utuma sareen didee namicha inni dudduubbeetti argatu jechuu achi fiigee dhaqee jala bu'ee waraabessa jennaan yeroo deemaa dhaqu sareen cal jedhee sareen kun cal jedheeraa jedhee yeroo suuta deemee dhaqee saree bira ga'u saree waraabessi mormarraa kutee deeme. Deemee jennaanii egaa galana fuunamni galani abbaan yeroo galanu maali meere sareen keessanii utuu ati mooraa kanaan sitti kennadhee deemee jennaan mooraa kan koo utuu ati sareetu waraabessi saree kan koo na jalaa nyaatee jennaan akkanaa mitiim jedhe nama haasaa beeku dhaggeeffadhu nama himataa beeku akkanaa miti jedhe dubbiin akkanaa miti sareen keessanii hindutee jedhe ka'een jala gabbaa'e jedhe amma akkaataan deemsa isaa. Waraaboon natti fakkaatee jennaan saree akkititti fiigaa jirtu kun waraabessaa akkititti fiigaa jirtu kun waraabessa fakkaataa ittiin ceenutu hin jedhu fiigaa dhaqee calluma jedhee jedhe yeroo dhaqee bira ga'u garri mataa irra hin jiruu jedhe garri mataa garadutu ittiin ajoomtanu jedheen itti dhiisee dhufe garadutu waraabessatti irraa fudhatee deeme garadutu eega waraabessa irraa fudhatee garan dunne maalitti gootu jedheen dhiisee dhufe. Dhageessami namni akkatti waa jedhan jechuu beeku akkatti waa jedhan nama harkaa gataa ulfaadhaa kabajamoo rabbi isin kabaju guyyaan hundi guyyaa keenyaa rabbiin guyyaa hajjiitiin isin haga hunda keenyaayyuu ulfaadhaa kabajamaa kabajamoo kiyya maatiiwwan kiyyaa galatoomaa arrumaa jalqabaa abbaa keessan isa biyyaa bilbilaa gaafadhaa du'aa kadhachiifadhaa isa diqqoo waa asiifachi jedhee jiru du'aa kadhachiifadhaa dhiifama gaafachiifadhaa yeroon yeroo akkanaa keessa jirraa warra miidhaa adda addaa keessa jiru du'aa inuu godhaa fi naannoon adda addaa rakkoo adda addaa keessa jiraa rakkoolee jiru kana hundaaf du'aa inuu godhaa isiniin jenna. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kan facaafanne hamargu ijji nagaa walluwaa argu. Dangaraa walitti jabaatu lubbuun ilma namaa uumaatti hin fakkaatu fedhu wala jeesu fedhu gabroonfatu qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu sababa waa xiqqoo kolfitaa jiraatu.